Maal immoo abbaa rakkisoo waan guuru kan booda dhiste. Maal taate maaltu sitti gale immoo? Jiruun kun rakkisee maal gooti kunoo. Uuma jiruu qaxxasaa. Jiruun maal kun zayitii jedha kun shunkurtii jedha gabaan zayitiin birrii 95 gadi meeqaa. Maal godha ree uumamaan fayyadamna hin jira miti maal si qalaaf lafa si ofiillee akkana. Dubbatiin waan jireenya kana ana na guggubee jira maal akka ta'u. Mee waan abbaa shunkurtii wayillee dhumatteerti fidi koo mee daddafi dafi lama turini. Ati isee bara waan shunkurtii kana eessa abbaa keetii fidii fi ayyaana yeroo soqee fidanne. Ana malee karaan tokko hin jiru. Biddeena shanii qurxummii lama kan nyaachise ani garuu 5,000. Akkana isiniin jedha ani Waaqayyoon keessan waan qabdan irratti ana galateeffadha. Kanarraa malee kan boru hin yaadinaa isiniin jedha. Waan isiniif barbaachisu anumatu isiniif qopheessa. Waan har'aa malee isa boru hin Bakka isa kana yaadinaa. kan nu ta'u. Ana na balbisi waan hadhaa malee waan boruu hin yaadina waatu lallabaa moo kana. Maal ana kanaa miti kana dhibu yoo hadha xiqqeessitee itti fayyadamu waan boruu eessaa fuutaati. Mee dubbatin jireenyi kun rakkise waa fufunaanee dhufa. Ay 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 mee akkasii qofa waan qabnu hin balleessin. Waaqayyo akkuma dubbate dubbii isaa faana jira. Yaaddina akkuma jedhu biqiltoota booda dhaabbatanuu itti uwwisee bareessee akkuma oofu simbirroota baallee qaban akkuma qilleensa gubbaatti qotatanii hin facaafatan akkuma soornus nu soorra. Homaa hin yaaddaniti waa'ee jireenya keenyaatti hin yaaddofnu. Maal yaaddofna ree Waaqayyoo qabna hoo nuti hin yaaddofnu bee xiqqooma keenya nuuf eebbisa Waaqayyoo nuun manni keenya eebba manni jaalalli jiru koo eebbi hin jira kanaafuu nuti Waaqayyoo qabna waan ta'eef xiqqooma Waaqayyo nuuf kenne sanarratti Waaqayyoon galateeffanna bara keenya hundumaa. Eenyuttidha? Guyyaa muluu masoorta shunkurtii birrii 55 birrii 65 birrii 95 guyyaan dabala. Ana kana dhibee mee kana dhibee kana ana rakkisi. Ati na gungumde kuno. Lan shunkurtii birrii 95 ayyaana kan mee albee albee wayi qositti kennamu. Albee wayi fidi albee fidi mee. Ati waan gootu tana. Akka godhaarta qofa. Oi. Maal godhu? Akka godhaarta godhoo shunkurtii naamuruu qabdi akka moo. Oi oi. Tana. Adda ganama galgala guyyaa itti fayyadamu. Waan nana maal na fidaartamu waan. Tana haga guyyaa afurii. Antan as kaa'e bee as kaa'e. Tanallee boru galgala ganama tanallee boru ganama galgala. Suuta. Ciqiciqii kana si beeku kaamee boyka. Zayitiin dhumachuu geechee yuumee. Qoy qoy. Qoy qoy. Asit asit bee. Maal godheette immoo? Akkana itti fayyadamu. Maali? Tana itti suutaan suutaan akka ampuudhaan akka ampuudhaan ati hin beektuush. Gubannee guyyaa guutuu sooree fuudhee miti. Oroo mala kaanillee dhiistee fidaanuma gurruma kana na uwwisu qaba. Maal hin jiraatu yeroo bakka waan kana hin barbaadu hin barbaadu haa malee. Ati jireenya keenya balleessuuf deemta malee guddachuu hin barbaaddu ishee. Akka malakkaallee hafee kanaa kana na kenne. Edana nyaannu akkanuma buli. In bulle buli kaamaarree. Akkanuma buli. An dhuguma siin jedhee miti. Waan bituun dhabee gubadhee guyyaa guutuu sooree. Mee ka'ee tanani lafa fafacaafne san lallaalee deebi'a akkam akka ishiin magartame. Bakka mana keenya sirreeffannee warra ollaa keenyaa sana waamnee har'a waan hundumaa isaaniif laachuu qabna. Waaqayyo waan mana keenya eebbisee jiruuf innillee ala ba'eera waan ta'eef dhaqee yeroo inni maasii Maasii keenya nuuf laalee dhufu ani immoo waaqa qopheesse ollaa keenya sana waamnee har'a laachuu qabna. Abeet, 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 abeet! Lafti facaasellee ija gaarii akkamii naa kenna. Maali hojii dhumti Waaqayyoon kun keessa jiru akkamitti nama raajeffachiisa. Ani dura akkana hin turre. Lafa yoo facaasan lafti koo qoraattii nama garsaa ture. Eegaa Waaqayyoo walitti dhufne lafti koo illee eebbifamee firii gaarii naa kennaa jira. Akka kanatti naa magan. Yaawwii, lafti keenya illee akka gaarii nuu qabe barana midhaanuma isaa iyyuu irraa hin dandeenyu waan si garramu. Waaqayyo isinin eebbisa jedhee Waaqayyo dubbachaa ture mana keenyaaf. Kanaaf amma waan hunduu qophaa'ee waan jiruuf warra ollaa keenyaa sana waamneetiin isaanii waamnee nyaachifnee obaafna Waaqayyo waan nu eebbisuuf. Ee yaawwii, waan guyyaa boruu Waaqayyo numatti yaada. Kaleessallee birrii wayii boru beekamu waan ta'u jedhee kiisitti qabadhee ture. Har'a homaa rakkoon qabu, Waaqayyo guyyaa horii keenya hin yaada oduuti isa kana. Itti waan ta'e nu goggodhiiti ollaa keenya waammannee, hiyyeessota naannoo keenya jiran illee waammannee jenna. Barbareen osoo jiraatu waan kamuu haa ta'u, olloonni keenya mana keenya dhufanii akka nurraa waan dhabne. Lakki, manni keenya guutuudha, hundumaanuu eebbifamneerra waan ta'eef taa'i, dhaqee amma warra ollaa waamee dhufee nyaachifnee obaafna. Ishee, ishee, akkasuma godhi. Taa, taa, dafaatii koottaatii buna dhugaa. Ee, dafa ammoo. Sagallee akka dhumne dhumnaame. Taa'i kaa muma nu waamanii duuba fiinna moo akka daara kun. Waan nyaata ilaalanii. Ishee madda madamnee deebina bee. Mee. Tattafime. Yoo, yoo. Nuuraa. Nagaa jirtu? Fayyaa jirtu? Taa, taa. Baga isinii ga'e, baga isinii, baga isinii, baga duuti isinii Nagaa ga'e. jirtu? Akkam jirtu? Jirtu nagaa? Akkam jirtu? Nagaa? Nuuraa, taa. Inteennaa, inteennaa. Eshi. Akkuma keessanii miti isin. Gooftaan haa ulfaatu, kunoo nagaa qabna. Nu jeettee makaraa Mormee harka dhiqadhu. mataa nu dhukkubsitee nu jeettee. Ara Waaqayyo jira, maal taatanii mataan keessan jeeqama? Waaqayyo jira. Jira, haaluma jireenyaa kana. Mee midhaan kana cabsadhaa. Eshi. Nyaadhaa kaa, nyaadhaa. Nyaanne bakka hin nyaannaa. Ee. Eega nyaanne. Ee. Hin gallaa bakka nyaanne miire. Waliin gallaa bakka nyaanne akkas gooneeti. Ishi bakka hin dhufna, ishi beenaa, ishi dhufna. Hin gallaa kaa. Manatti illee bunni dafaara, kottaa ishee. Bunni danfaara. Bunni danfaara. Hin bakka mee waan nagaa waliin nu haa deebisu. Gooftaan si wajjin haa ta'u, nagaan galaa. Mee kottu, nama namaa nama waan ta'e mana keessa maaltu jira? Kottu birii dhaqa. Bunni danfaara. Ejji kee haa danfu Bunni jedhu. mana si haa jigu hin jedhu. Ati maa kijib dhagisee bara. Suutaatti fayyadame siin Amma jedhe. duraa maal ta'anii, maal nu ollaan keenya Ati maal gisee ta'anii? barbaadu. Kijibi mana duwwaan nama waan ta'a duwwaa si haa godhu. Duraa nyaadhu, ati gisee bara qoxxomiitti fayyadame jedhee kunoo Maal yaala. taatanii, maalni maaltu gale? Kunoo yaala. Shunkurtii birriin 95 bite suutaatti zayitii akkanaa itti natti akkanaa itti galabbatti. Kanaaf Karaa dhiisaa, Waaqayyo jira, siniif eebbisa kanuma. Eshi, dhiibne kunoo eegas hin jette. Amma yeroo ga'uun balballi cufame.